namni booda nama jala nama dubbata mootittii namni dura dubbate ta'e nama jala balleessaa kuma jedhamu ummanni keenya bira dabarsee ummanni kiyya hamleetu cabe malee qaamaa miti ummata hamlee hin cabe kanammoo akka amma duraatti akka kaame jedhetti yoo waan bira dhabe hin mangoon keessaaf malee as taa'ee simattu hawaasa kiyya kana amma garuu mattumaa yeroo ilmaanii wal simannu keessa hin jirru yeroo deebifnee hamlee wal ijaarru keessa jirra yeroo akkam taanu jennee akka taanu lafa kaayyannu keessa jirra dhugumatti ani isin galatoonfadhe isin galateeffadhe jedhee waanan dubbadhu hin qabu aadde xayyibaa isin galateeffadhu waan hojjetamuu qabu goote gumaata hayyoomaa nuti isii keessaa qabnu nuu goote kantiibaa magaalaa kanaa waanan galateeffadhu hin qabu asiin isa qaba hawaasa kiyya kan bakka adda addaatii dhuftan wannan isiniin jechuu barbaadu ofitti dhuftan malee bakka ambaa jirra isinitti fakkaati lafaa dhafee keessa nagaseeffadhu. Lafa keessa irra jirtan ofitti maakan ammallee deddeebisaati lafa kiyya irra jira lafee kiyya bira jira jechuu ofitti akka himtan hin barbaada. Kanarra dabarfannee guyyaa har'aa kana keessaa an baay'een gammade lafa seenaa akkaataa kana keessa yeroo hin dhaga'u dhaamsanii dhimma naga'eettotaaf dhaamu aadde xayyibaadhaa jalqabee hamma bulaa kanaa eegutti seenaan rahmata namaan gooti. Nama gaarii hojjete hamaadhaan jettu nama hamaa hojjeteen gaariidhaan jettu waan tokko addunyaa kanarra goonee waan akkam taanu jennee harka wal qabannee utuu naannoo fi amantaa waliin qoonne akkuma amma hojjennee dhufnee bakka kana geenye silaa jedhamu dhiiratu hojjetee bidiyaa siin ga'ee galanni kan hawaasa keenyaati. Hawaasa keenya kanaaf jaarraan nuti har'a keessa jirru jaarraa keessa seenaa hojjetu. Jaarraa seenaa kaleessaa odeessinu keessa hin jiru. Seenaa kaleessaa odeessaa dhufee har'a geenye kana seenaa odeessuun seenaa hojjechuun ta'u waan ta'eef obbo Dinquu Dayyaas nan galateeffadha guddisee hawaasa keenya. Hirmannaa isaan gaafa jalqabaati jalqabee uummata Wallootti aansee uummanni Wallootti hirmannaa jalqabaa godhanii obbo Dinquu Dayyaas yeroo maqaan isaanii labsamu dhugumaa baga koo taates baga keen ta'es hin jedheen mana koo keessa taa'e bagan lafeen koo lafee lafaaf birmatu qofa osoo hin taane lafeen nafaaf birmatu ta'uu argeet hin jira. Egaa hawaasa keenya galatoomaa baga as geenye akkam taanu warra waliin jedhu rabbiinu haa godhuu galatoomaan isin hin jedhu.